taphootaa fi dorgommiiwwan akka addunyaatti jaallatamoo fi namoota hedduun ilaalaman keessaa tokko kubbaa miillaati. Kubbaan miillaa dachee maraa fi ardii hundumaa irratti faca'ee jaallatamaa ta'ee jira. Namoonni baay'een kubbaa miillaa ilaaluu gaafa jalqaban taphataa jabaa tokko arganii dandeettii isaa jaallachuun achumaanis deeggaraa kilaba sanaa ta'uudhaan hidhamiinsi isaan kubbaa miillaa waliin qabanis jabaatee hafa. Akkam ooltan jaallatamtoota daawwattoota televizyiinii moo waa malee dursinee waa'ee kubbaa miillaa fi taphattoota jaallatamoo hin kaafne. Tursituu keenya har'aatiin seenaa taphataa jaallatamaa dachii Biraaziil irratti biqilee addunyaa waliin ga'e tokko kan ilaallu ta'aa haga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan hafeerraa kooti. Seenaan Peeleen mootii kubbaa miillaa akka ta'e dubbata. Maraadoonaan taphataa kennaa addaa qabu, Zidaan dhaloota isaan kabajamee taphataa cimaa jedheetu lafa kaa'a. Haa ta'u malee namoonni baay'een kubbaa miillaa keessatti taphataa urjii akka Roonaaldiiniyoo guchoo argine hin beeknu jedhu. Roonaaldiiniyoon taphataa kennaa isaatti haalaan fayyadamee darbeedha. Tapha kubbaa miillaa ammayyaawaa waggaa 20 darban keessatti taphataan akka Roonaaldiiniyoo taphaan bashannanee nama bashannansiisuu hin argamne. Tekinikaa fi akkaataa taphaa isaan namoota baay'ee ajab jechisiiseera. Miidhaginni inni kubbaa miillaaf dabalee seenaan yoomuu kan hin dabannedha. Roonaaldiiniyoon kubbaa miillaa jaallata, kubbaanis isa jaallatti. Luka isaa jalaas fagaachuu waan barbaadduu hin fakkaatu. Sababni isaas guchoon kubbaa qabannaan waan hundumtuu sarkasii fakkaata. Dirreenis qe'ee qophii bashannanaa tokkotti jijjiirama. Kubbaadhaan bashannanee namoota kaanis bashannansiisa. Tooftaalee taphaa akkaataa miliqsuu fi sosochiilee isaa hedduun addunyaa dinqifachiiseera. Nama kubbaa miillaaf uumame, kubbaan miillaas nama isaaf uumamte, kennaa uumaa kan gatiin absiifne, ogummaa waaqayyoo isaaf laatetti sirnaan fayyadamee kan darbeedha. Roonaaldiiniyoo guchoo, Diyaasis Moreeraas. Ani bareedaa miti, haa ta'u malee guyyaa tokkollee namni jibbisiisaa naan jedhee hin beeku. Sababni isaa immoo kubbaa miillaan waanan isaan bashannansiisuuf ta'uu mala. Gara addunyaa kanaa kanan dhufeef kubbaa miillaa taphachuuf. Kennaan koo waaqarraati. Ana bira fedhaa fi jaalala qofaatu jira. Kanaaf bilisummaadhaan abjuu koo fiixaan baasuu danda'eera. Kubbaa miillaa ogummaadha. Jaallattoota kubbaa miillaaf immoo ofiis gammadaa kan isaan gammachiiftuudha. Roonaaldiiniyoon kan inni godhes isa kana jechuun waa'ee ofii isaa dubbata. Dhugaadhumattuu kennaa isaatti sirriitti fayyadamee nama darbe ta'uu baay'ee oliin ragaadha. Icciitiin milkaa'ina isaa inni guddaanis kennaa isaa sirriitti hubachuu irraa waan dhufe fakkaata. Namni milkaa'ee addunyaa kanarra maqaan isaa dhahamee darbuu kan danda'u gaafa kennaa isaa hubate akka ta'eefis agarsiiftuu namoota ta'an keessaa tokko Roonaaldiiniyoodha. Frank Rijkaard leenjisaa jedhamu waa'ee Roonaaldiiniyoo dubbachuuf jechoonni waan isaan qatan fakkaatu. Baarseloonaa keessatti urjii dachee Biraaziil irraa dhuftee kana wajjin kan hojjete Rijkaard gochoo leenjisuu isaatti baay'ee boona. Inni yeroo hundumaa nama fuullisaa ifaa kubbaatti bashannanee namoota bashannansiisuudha. Guyyaa tokkollee fuula isaarraa kolfii dhibee kan Roonaaldiiniyoo garuu addaa jedha. Roonaaldiiniyoo guchoon kan dhalate bara 1980 waggaa 42 dura magaalaa Biraaziil kibbaa Porto Ligiree jedhamtu keessatti. Tapha kubbaa miillaa kan jalqabe sichi umurii ijoollummaa isaatti daandii obboleessa isaa hordofuun waaqarraa kan isaaf kenname dandeettii isaatti hojjechuu eegale. Kennaan kun kennaa waaqaa guddaa ta'uu ijoollummaatti kan hubate Roonaaldiiniyoon kennaa iddoo guddaa isa geessisu kanarratti jabaatee hojjechuu itti fufe. Kilabni Biraaziil Giriimiyoo jedhamu Roonaaldiiniyoof kilaba isaa jalqabaati. Guchoonis akkuma achi seeneen Giriimiyoo keessatti dandeettii isaa agarsiisuu jalqabe. Baroota itti aananitti taphataa cimaa ta'uuf akka jedhus agarsiiftu laati. Yeroosuma PSG'n dargaggeessa cululuqee mul'achuu jalqabe kan doolaara miiliyoona 5 gara Paarisitti fudhate. Liigii 1ffaa keessatti ariitiin kan mul'ate Roonaaldiiniyoon raadaarii Iskoolaaree keessatti of arge. Yeroo sanatti leenjisaa Biraaziil kan ture Iskoolaareenis taphataa dargaggeessa kanaa filannaa isaa gochuun waancaa addunyaaf
gara Kooriyaa Jaappaanitti fudhatanii malan. Yeroo sanatti ijoolleen Biraaziloota ifanii mul'atan keessumaa Roonaaldoo, Rivaaldoo fi Roonaaldiinhoo Guchoo namni danda'e dhaabuu dhibame. Yeroo sanattis waancaa addunyaa guddaa biyya isaaf kan argamsiise Roonaaldiinhoonis kilaboota gurguddoo Awurooppaa keessatti barbaadamuu eegale. Manchester United fi Baarsiloonaan wal marfachuun Baarsiloonaan injifatee Roonaaldiinhoo ofii isaatti fudhachuu danda'e. Kaataalooniyaanonnis abbaa dandeettii addaa Roonaaldiinhoo gara kilaba isaaniitti fiduun gammachuun isaanii dachaa lama ta'e. Kubbaan miillaa magaalaa Kaampinootti nama addaa kan argattes bara kana akka ture namoonni baay'een irra deddeebiin dubbataniiru. Roonaaldiinhoonis bara 2003 hanga bara 2008tti Baarsiloonaa turuun dandeettii addaa qabuu waancaa hedduu kan dhuunfaa isaa godhachuun agarsiise. Kana keessattis jaallattoota kubbaa miillaa irra darbee kubbaa miillaa namoota hin jaallanneef fakkeenya ta'uun gara kubbaa miillaa akka millatan gochuu danda'eera. Sosochii isaa mimmiidhagoo, tekinika kubbaa miliqsuu fi galchii isaa hawwatoo sanaanis addunyaa irratti beekamuu irra darbee akka mootii kubbaa miillaatti ilaalame. Roonaaldiinhoon Giriimiyoon eegalee PSG'n kubbaa miillaa keessatti hin irraanfatamne keessaa akka adda dureetti kan dubbatamu kilaba faallaa isaa Maadrid irratti waan inni raawwateedha jedhama. Deeggartoonni gartuu faallaa ol ka'uun dandeettii isaaf harka akka reeban guyyaan itti godhes jaallattoota kubbaa miillaa biratti yaadatamaa kan hafuudhas jedhama. Seenaa El Clasico keessatti Maraadoonaatti aanee deeggartoonni Maadridii ol ka'uun kan harka reebaniif Roonaaldiinhoo ture. Dhiyeenyatti seenaa kana yeroo 3ffaaf kan qooddate immoo Liyoonel Meesii ta'eera. Roonaaldiinhoon Baarsiloonaa keessatti waan hundaa injifateera jechuun ni danda'ama. Jireenya taphattoota kubbaa miillaa keessatti kabaja isaa guddaa kan ta'e Baaloon d'Or yeroo 2ffaaf gonfateera. Waancaa La Ligaatii hanga Champions Leagueetti wanti isa hafate tokkollee hin jiru. Seenaa keessatti uffata lakkoofsa 10 taphattoota maqaa dhahaman keessaa inni hangafaa Roonaaldiinhoo Guchoodha. Roonaaldiinhoon rifeensa isaa dhedheereffatee ilkaan isaa lamaan fuulduraa alatti baba'an sanaan nama beekamudha. Kanaan cinattis kubbaa wajjin nama gargar hin baane akka fedha isaatti socho'uu nama danda'u, shaakala jabaa gochuun kan beekamu, galchiiwwan isaa mimmiidhagoon nama yaadatamaa hafuudha. Goolii eegdonnii fi taphattoonni sarara dudduubaa sichi kubbaan luka isaa jala gaafa galtu jeeqamu jalqabu. Maaliif jennaan waan Roonaaldiinhoon isaan godhuu waan beekaniif ammammoo maal nu gochuuf jedhaa jedhanii sodaa keessa waan galanis fakkaata. Egaan Roonaaldiinhoon kubbaatti bashannanee daawwattoota kubbaa miillaa bashannansiisuun laphee namoota baay'ee keessatti seenaa ta'ee jiraataa wantoota hafan hojjeteera. Dhaloonni baay'eenis akkaataa jireenya 2008tti umurii tapha isaa gaafa dhumaa deemu uffata isaa lakkoofsa 10 urjii Arjentiinaa irratti biqilee dhufee Liyoonel Meesiitti laachuun jalaa ture. Liyoonel Meesiinis waa'ee Roonaaldiinhoo gaafa dubbatu akkas jedha: nama addaa waan hundumaa dirree keessatti mideeksee dhiyeessuu danda'uudha. Nan yaadadha yeroon gara Baarsiloonaatti dhufu baay'ee natti dhiyaata ture. Anis tooftaalee taphaa baay'ee isarraa baradheera. Innis anarra ati ni wayyitaa naan jedha. Baroonni dhufanis harka kee keessa jiruu naan jechuun taphataa guddaa akkan ta'u eeruu kaa'ee ture. Anis jireenya koo keessatti nama kubbaa akkas taphatuu hin agarre. Uumama kennaa uumaatti haalaan fayyadameedha jechuun Meesiin dubbata. Egaan Roonaaldiinhoonis yeroo booda gara kilaba Xaaliyaanii AS Milaanitti imaluun achittis dandeetti qabuu agarsiisuu danda'eera. Yeroo boodas kilaboota biyya isaa fi Meeksikoo muraasa keessaa taphachuun bara kubbaa miillaa isaa dhaabe. Haa ta'u malee har'allee Roonaaldiinhoon laphee namoota baay'ee keessatti hafee kan jiraatu ta'uu danda'eera. Amala isaa kolfa fuula isaa irraa hin dhibamnee fi tooftaalee tapha isaan namoota jajjaboo kubbaa miillaa keessatti argamanii darban keessaas isa tokkoon. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma Roonaaldiinhoon dubbatee seenaa jireenya isaarraa wanti guddaan baratamuu danda'u namni kennaa Waaqayyo isaaf laate hubatee isa faana immoo yoo bu'eef milkaa'uu akka danda'uudha. Iccitiin milkaa'ina isaas isa kana waan ta'eef haga har'aattillee seenaan isaa yaadatamaa jiraata. Maarreega namni kamuu dandeettii fi kennaa Waaqni isaaf laateen milkaa'uu akka danda'u seenaan Roonaaldiinhoo Guchoon fayyadamee kan isinitti himaa ture immoo An Abdii Oliqaatii 7 tursituu biraan haga walitti deebinutti nagaatti jechaa qophiilee sanbatamoo hafan waliin
turtii gaarii.